Akkam jirtu maatii waan ilaa akaadaamii barumsaa keenya har'aan immoo kan ilaallu jechoota dheeraa akkamitti dubbisuu dandeenya. Jechoota gabaabaa kaasnee yeroo dheeressaa deemnu akkamitti barreessuu dandeenya, akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf namoota afaan Oromoo qubee adda baastanii akkasumas dubbisuu jalqabdanii jechoota dheeraa dubbisuu kan isin rakkisu akkamitti akka dubbisuu dandeessan, akkamitti immoo akka barreessuu dandeessanii kan isin agarsiisaa jechuudha. Namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuudhaan maatii chaanalii ta'uun barumsa garaagaraa akkasiin qaqqabu ni ta'a jechuudha. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Namoonni karaa keessoon sa'aatii isin qabdaniin barachuu barbaadan bakkuma jirtanii teessanii afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herregaa dabalatee viidiyoo keenya kanarratti bilbila argamuun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Amma kallattiidhaan gara barumsaa keenyaa ni deemna jechuudha. Kanaaf gara barumsaa keenyaa yeroo deemnu akkuma isinitti himee jechoota gabaabaarra gara dheeraatti maal gochuu deemna? Dheeressaa deemna. Kanaaf sagalee yeroo deebalaa deemu akkamitti dheerachuu danda'a, akkamitti barreeffamuu danda'a kan jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf asii jechaan kun haafe jedha. Haafe. Kanaaf haafe kan jedhu kun sagalee lama qaba. Haafi fe. Kanaaf haafe. Haafe kana yoo sagalee tokkotti daballee maal ta'a kan jedhu. Haafe akkuma jiru ta'ee asitti raatti daballe. Kanaaf haafeera. Haafeera ta'a jechuudha. Achimmoo raa kanaa gara ruutti jijjiirre. Kanaaf haafeeru. Haafeeru ni ta'a jechuudha. Asitti immoo jecha sagalee meeqaffatti dabalee sagalee sadii ni qabu, amma afurti goone ammas sagalee tokkotti dabalee jechuudha. Kanaaf haafeeramaa ni ta'a jechuudha. Ittaan immoo kana qubee dubbachiistuu isaa jijjiirree yoo goone ammas hiika addaa nu kenna jechuudha. Maal ta'a? Haafeeramu ni ta'a jechuudha. Inni biraa immoo asii maalidha? Gara kanaan yeroo deemnu kanaaf inni asii gabaabaa jalqabee gara maalitti? Gara dheeraa deemee jechuudha. Haafeera, haafeeru, haafeeru, haafeeramaa, haafeeramu ni ta'a jechuudha. Okay, asitti gara kanatti yeroo dhufnu immoo maalti jedhaasi? Hojji jedha. Hojji kan jedhu kun sagalee meeqa qabdi? Lama qabdi. Sagalee lama kana irratti yeroo sagalee biraa dabalaa deemu akkamitti dubbisuu dandeenya? Sirriitti hordofa. Hojji kanaaf asii hojjechuu ni ta'a. Asii immoo hojje jedheeti maal dabalee? Taa fi mu sagalee lamatti dabale. Hojjetamu ni ta'a jechuudha. Inni biraasi hojjechiisa maalitti dabalee? Chii fi saatti dabalamee jira. Kanaaf hojjechiisaa ni ta'a jechuudha. Asii dhuma irratti qubee isaa kana irratti qubeen asii dubbachi turte aadha. Asii garuu qubee utti yeroo jijjiiramu hojjechiisa inni ture maal ta'a? Hojjechisuutti dubbifamaa jechuudha. Kanaaf yeroo al tokko yeroo ilaallu hojii dubbisa kanas hojjechuu, asii hojjetamu, asii hojjechiisaa, asii immoo hojjechisuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan dubbisuu dandeenya. Ammas gara jechaatti biraa yeroo deemnu asii maal jedhaa? Hundee jedhamee. Hundee qubee maal qabaa? Naan kun qubee irra butaadha. Kanaaf qubee irra buta kana akkamitti dubbisna? Akka sagalee akka warri kaanii akka warra dubbachiistu qabanii adda baasnee hin dubbisnu jechuun immoo hin dubbattu. Kanaaf akkasii sagalee akkasii qabdi. Hundee jenna. Kanaaf hundee irratti sagalee tokkotti yaa daballu maa itti daballee asitti. Kanaaf hundee
hunduu jenne. Asitti hunduu jenne asimmoo maa hundumaa ta'a jechuudha. Asii hundee asii saa yoo itti daballee hojii sagalee biraa hundeessaa. Asitti saa isa turee qubee dubbachiistu jechuun yoo goone immoo hundeessuu ni ta'a jechuudha. Ittaani asii hundeeffama sagalee lama faa fi maatti daballe hundeeffamaa ni ta'a. Ammas intu dubbisa ana wajjin shaakala asii maal jedha hundee asii maal jedha hunduma asii hundeessaa asii hundeessuu asii hundeeffamaa ni ta'a jechuudha. Asitti immoo yeroo deemnu ijaa jedha. Ijaa asii ijaaruu walitti ijaaruu ta'a jechuudha. Ijaaruu ta'a. Asii ijaaruu kanatti qubee dubbachiistu ruu gara aatti jijjiirree sagalee maayootti daballee maal ta'a? Ijaaramaa ni ta'a jechuudha. Kanaaf asitti immoo dubbachiistu gara muu'utti yeroo jijjiirree muu ta'ee dubbifama. Kanaaf ijaaramuu ni ta'a jechuudha. Asitti yeroo dhufnu immoo maalidhaa? Jirti qubee asii chuu. Kana chuu maaliif jenna? Kun qubee dachaadha. Caa fi haa walitti yeroo dubbifamanii chuu jennee qubee dachaan dubbisna jechuudha. Kanaaf ijaarrachuu ta'a jechuudha. Inni biraan immoo maalitti daballee sagalee lama ammas sii fi suu itti daballe. Kanaaf raanaasii irra butaa taate ijaarsiisuu ta'a jechuudha. Kanaaf jalqaba kaasanii ilaalaa deemnu ijaaruu, ijaaramaa, ijaaramuu, ijaarrachuu, ijaarsiisuu ta'a jechuudha. Okay, amma immoo gara jechaatti nutti yeroo dabarru asii maalidhaa? Jaalala jedhame. Jaalala kanaa ammas gara maalitti jijjiirama? Laa kanaa ishee dubbachiistu isaa gara lee goone hin jabeessina. Lama goone yeroo lama ta'u qubeen dubbifamaa wal fakkaata. Lama taanaan qubee sagalee akkamii qaba? Jaba akka qabu kanaan duraas viidiyoo isin hojjedhee jira. Deebitanii ilaaluu dandeessu. Kanaaf lee jennee asitti daballee jechuudha. Jaalallee asii qubee ammas sagalee lama itti daballee jaalatane jaalatamaa jedhaa jechuudha. Asii immoo qubee dachaa chuu kan jedhutti daballee sagalee meeqa kan biraatti daballee jaallachuu ta'a jechuudha. Asii immoo chiidha. Asii suu itti daballee dhumarratti. Kanaaf jaalachiisuu ni ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo al takko yeroo dubbisnu walumaa galatti jaalallee, jaalatamaa, jaallachuu, jaallachiisuu ta'a jechuudha. Okay, asitti adabarru achi immoo chaa jira. Jecha kana sagalee lama qaba. Kanaaf jecha kanatti sagalee kan biraa daballee akkamitti akka dheeratu danda'u ni ilaalla jechuudha. Kanaaf asii jechama ni ta'a. Jechamaa ta'a jechuudha. Asii ootaatti daballa. Kanaaf jechoo goona. Ootti goone dubbachitu waan ta'eef jechoota. Asii immoo achi sagalee lama sii fi suu itti daballee. Kanaaf jechisiisuu
jechisiisuu jenna jechuudha. Inni biraan immoo jechisiifachuu. Jechisiifachuu. Jechisiifachuu ta'a jechuudha. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf jechaa ni ta'a. Jechama. Jechama. Jechoota. Jechoota. Jechisiisuu. Jechisiisuu. Jechisiifachuu. Jechisiifachuu ni ta'a jechuudha. Okay, amma immoo gara itti aanutti dabarru. Ammas jechaan hin qabnu jalqaba irratti sagalee lama qaba. Keessa. Keessa jedha. Keessa kanatti sagalee iski dabala dheeressaa deemnu. Keessumma. Keessumma ni ta'a. Keessumma. Keessumma. Keessumoota. Asitti immoo ootatti daballee jechuudha. Keessummoo asii ta'a. Keessummoota. Asii immoo mee fi su yerootti dabalu keessummeessu. Keessummeessu ta'a jechuudha. Asitti immoo sii fi tuu kan biraatti dabale sagalee. Kanaaf keessummeessitu. Sirriitti ilaalaa. Keessummeessitu. Kanaaf keessummeessitu. Keessummeessitu ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo afaan Oromoo dubbistan inni guddaan maalidha? Sagalee adda baasanii beekuu waan ta'eef sagalee jalqaba sirriitti adda baasuu keessanii hubachuu qabdu jechuudha. Inni biraan asiis jechaan nuyi qabnu kolfa jedha. Kolfa. Kolfa sagalee irra butaa laan qaba. Kolfa jenna. Kolfiituu. Kolfiituu jenna jechuudha. Tuutti daballee kolfiituu. Asii immoo chii fi suu yootti daballu koofal jedha. Asii irra butaa ammas laadha. Koofalchiisu. Koofalchiisu. Achi koofalchiisaa. Ammoo dubbachistuu dhumarratti yeroo jijjiiramtu saa ta'a. Koofalchiisaa. Asii koofalchistuu. Sin irraa butaa keessatti tuutti daballee koofalchistuu. Walii dubbistuu kolfa kolfistu. Kolfituu. Koofalchiisuu. Koofalchiisaa. Koofalchistuu. Koofalchistuu jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Okay, jecha keenya inni taane jiru maalidha? Inni kunis sagalee meeqa qaba? Jalqaba irratti sagalee lama qaba. Garuu sagalee yerootti dabalaa deemuun dheerachaa deema jechuudha. Kanaaf leenjii jedha jalqaba irratti. Leenjii. Leenjii kana sagalee iski dabalaatti yaadamnu. Kana saa itti yaadabalu dhumarratti. Sagalee saa. Leenjisaa. Leenjisaa ta'a jechuudha. Suu agoonu leenjisuu. Leenjisuu ta'uu danda'a. Asii saa fi muu dhumarratti itti yaadabalu leenjisamuu ta'uu danda'a. Asitti immoo siisuutti goone. Sii fi suu sagalee lamatti daballee leenjisiisuu ta'a jechuudha. Leenjisaa. Leenjisuu. Leenjisamuu. Leenjisiisuu. Haala kanaan dubbisuun danda'ama. Inni taane jiru malee sagalee sadii qaba. Liqeessa jedha. Liqeessa jedha. Liqeessa kana amma sagalee biraa itti dabalaa adeemnuti haa ilaallu. Liqeessa. Kanaaf tuutti dabalee achitti sagalee afuraffaa yeroo itti daballu liqeessituu ta'a jechuudha. Asitti immoo liqeeffataa ta'a jechuudha. Asii liqeeffachuu ta'a jechuudha. Asitti chii fi suutti dabalee lama. Kanaaf liqeeffachuu
liqeeffachiisu walitti liqeeffachiisu ta'a. Ammas itti yeroo ilaallu sirriitti liqeessaa, liqeessituu, liqeeffataa, liqeeffachuu, liqeeffachisuu ta'a jechuudha. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Dubbisuun danda'ama jechuudha. Kanaaf jechoota yeroo shaakaltanii sirriitti sagalee isaanii adda baastanii gara sagalee gabaabaarraa gara dheeraatti akkanatti guddachaa deemuu danda'a jechuudha. Kanaaf deddeebitanii ilaaltanii shaakaluu dandeessu. Barumsi keenyarraa kanaaf akkaataa ture. Barumsa sirriitti barachuu warra barbaadan karaa keessoon bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijatuun galmooftanii barachuu dandeessu. Bilbilli viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis galmooftanii sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsa biraan akka amma walitti deebinu